Mari hariro bolumma ummata oromo fi amara cimsuuf magaalaa Ambootti taa'amee irratti bakka bu'oonni ummattoota naannolee lameenii hirmaatanii jiru. Hirmaattonni kunneen yaadaa fi gaaffilee qabanis pirezidaantii itti aanaa naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantii naannoo amaaraa dooktar Ambaachoo Mokonniniif dhiyeessan. Uummanni oromoo wareegamni kafalee lammiilee biyyattii hundaa fi garaagarummaa keenya mariin hiikuun tokkummaa keenya cimsinee biyya ijaaruutti dhufuu qabnas jedhan. የአመራር ችግር እንጂ የህዝብ ችግር የለብንም ረኮን ኬኝ ረኮ ገንሳቲ ማሌ ኡመተራ ረኮን ቀም ኡመና አማራ ኦቦላ ኬኛ ከታን ቶልችኔ በክን የቤተሰብ ወይም የዘመድ ሰርግ የተቀመጥኩ ነበር የመሰለኝ ስሜቴ ማለት ነው አስዱፉንኮ ጭደፍራዋናን ዱፌ ነትፈካ ኖቲቶክ ቆቆዲንሰ ፎኩቴ ያዱ ሂንቀም Kana malees gaaffileen dhimma misooma rakkoo bulchiinsa gaarii fi hawaasummaa naannolee lameen ilaallatan hooggantoota kanneeniif hirmaattota irraa dhiyaatee jira. Innadhi higgawwatti yetaaxaqu haayilochi bazeegochaachin laayi baxaraaraa tsahaayi yemmaattakkaawun hiyoot iyyaaxaffu yaalluutin. Humna seeraan ala hidhatee ummata keenya miidhe akkamitti ilaalaa jirtu? Fedhii ummanni Oromoo magaalaa Finfinnee irraa qabu mootummaan keessan akkamitti ilaala? Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa akka ta'uuf maal gargaara? Oromoo ba'aaddis abaalaa yaalloon higga mangistaawii marti irsoonnaa irsoo yemmimaruut mangist indeet noo miyaayuuti. Pirezidaantii itti aanaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa garaagarummaa keenya mariin hiikuun warra tokkummaa keenya diiganitti karaa cufu qabna jedhan. Zaaree tsinfanyoch andaandochu sila Itoophiyaa zamiraallu gin batagbaar bagibir Itoophiyaan miyaafar siraa isaraaru. Dhaadhessitoonni tokko tokko afaaniin waa'ee Itoophiyaa faarsu gochisaanii kan diigu warra kanaaf karaa otoo hin saaqiin gamtaa keenya cimsinee hojjechuu qabna. Hariiroon obbolummaa uummata lameenii cimee itti ufaa uummanni ilaalcha garaagaraatiin otoo hin burjaaja'in Itoophiyaa guddoo ijaaruuf kutannoo qaban ibsaniiru. Hulleen Itoophiyaan aandinnatti aandi gaafa odeessitti ni cammeera. Yeroo hundaa hojii Itoophiyaa tarkaanfii tokko fuulduratti tarkaanfachiisu tokkummaa walqixxummaa fi haqa mirkaneessuuf halkanii guyyaa hojjanna. Jijjiiramni dhufee bu'uura cimaa akka qabaatu walhubannoon halkanii fi guyyaa akka hojjetanis waadaa galan. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Ambaachoo Mokonniin gama isaaniin simannaa uummanni Oromoo isaaniif taasise galateeffachuun hariiroon uummata Oromoo fi Amaaraa cimuun fala rakkoo Itoophiyaati jedhan. የኦሮሞና የአማራ ህዝቦች ግንኙነት ተጠናክሮ እንዲቀጥል ሲፈለግ እና ጠንካራ ህብረት እንዲፈጠር ሲፈለግ ገምታን ኡመቶት ኦሮሞ ፊ አማራ ዮጭሜ ኢትዮጵያ ጉዶ ኢጃሩ ፊ ሆገኑፍ ተርሲሞ ሰጉዳዳም ሀሪሮን ኩን አካጭሙ ገምታን ሆጀና ረኮኑ ቁና ሙመሪን ሂክና ሆዱ ሶባቲፍ ጉራይን ከንኑስ ጀራን ረኮና ገኛ ቲባ ደርቤናኖ ወሎ ከሚሴ ፊ ናናዋ ኢሼቲ ሙዳቴን ልቡ ደርቤፍ ገዳ ኢሳንቲ ደጋሜስ ኢፕሰኒሩ ዶክተር አምባቾን ባልታሰበና ባልታወቀ መንገድ ለዘመናት በወንድማማችነትና በመተሳሰብ የኖሩ ህዝቦች ረኮን ከራ ህያደምነን ኡመተ ወሊን ጅራቹዳን በከሙ ወሎ ከሚሴፊና ነወሸቲ ሙደቴን ሉቡና ማደርበፍ ጋደ ጉዳቱ ንትደጋማ ኡመተ ኬኛቱ ሚደመም አጀንዳን ፊንፊኔ ከራ ሄረሞቱማቲን አከሂከሙ ኩተኖን ካንቀብሳን ተውስ ኢብሰን ዶክተር አምባቾን አዲስ አበባ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች መኖሪያ ብቻ ሳይሆን የአፍሪካ መዲና ታላቅ ከተማ ነች ፍንፍኔን መጋላ ሰቦታ ፊ ሰብለሞታ ቆፍ ኦሶ ህንታኔ ቴሶ አፍሪካቲስ ፋይዳን አዳናኖን ኦሮሚያ ፍንፍኔ ራቀቡ ቡኡረ ሄረሞቱማን ዴቢ አቀርገቱ ኒቀብሶፍና ጉዲና አፋን ኦሮሞቲፍ ሞቱማኒ ፊ ኡመኒ ናኖ አማራ ኒሆጀታ ሚሶማ አምቦቲፊስ አከሱማጀዳን ማሪቻ ቦዴ ኡመኒ አምቦ ቆንዳልቶታ ከነኒፍ በዳሳ ፈርዳፊ ጋቸና ከነኒሩም